Akka bultan dhaggeeffattootaaf Du'atoota TV mo'aa nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana sagalee Waaqayyoo qabadhee fuula keessan kanan jiru Halluu Baqannoo Galaanaa jedhama. Waaqayyoo abbaan keenya waanuma hunda ganne tokko akka yaadannee karaa keenya sirreeffachaa dammaqnee jireenya isa fuuldura keenya jirutti akka dhimminuuf nu gorsaa. Mee qalbii keenya Waaqayyoof haa laannu. Ximootiyoos duraa boqonnaa 6 lakkoofsa 17 kaaseen dubbisa maqaa Waaqayyootiin. Warri amma biyya lafaa kanatti sooressoota ta'an waan guddaa akka of hin seene abdii isaanii sooruma isa hin amansiifnerra akka hin kaa'anne isaan hubachiisi. Abdii isaanii Waaqayyo isa waan hundumaa akka ittiin dhimma baanuuf baay'isee nuuf kennerra haa kaa'atan. Wanta gaarii ta'e haa hojjetan. Soorumni isaanii hojii gaarii isa isaan hojjetan haa ta'u. Haa arjoomani. Isa qaban warra kaanis haa ga'ani. Kanaan badhaadhummaa walitti qabatanii jireenya dhugaa harka isaanii keessa galfachuudhaaf bara dhufuuf ijaarsa jireenya sanaaf hundee gaarii in kaa'atu. Ameen. In kadhanna. Yaa Waaqayyo waan nagaan nu bulchiteef nagaadhaan immoo akkuma durii hirrii baasatat jennee kaanee dhaabannee si galateeffachuu jilbeenfannee si galateeffachuu arrabi keenya dubbatuu iji keenya arguu gurri keenya dhaga'uu miilli keenya socho'uu waan danda'eef si haa galatu. Namni galgala naguma rafee ganama ka'ee socho'uu dadhabu baay'eedha biyya lafaa kanarra. Waan nagaan nu bulchitee akka kaanee sochoonu gooteef si haa galatu. Guyyaa kana keessatti immoo waan sitti tolu waan ati itti galateeffamtu. Gorsa keessa gaariif isa bayeessa sana dhageenyee akka qajeelfama kee fudhannu. Ayyaana kee nu baay'isii humna hafuuraa hamaa nurraa ifadhu maqaa Yesuus Kiristoos gooftaa keenyaan. Ameen. Ximootiyoosiin gorsa Phaawulos. Ximootiyoos mucaan dargaggummaa isaa ijoollummaa isaatti dhandha qabsiisee kiristinnaa kaasee dubbii Waaqayyoo barsiisee hojjetaa Waaqayyoo isa guddaa godhee isa inni guddisedha. Qanxooxee ifatee dheekkamee gorsee yaadachiisee mucaan ni guddisedha. Waaqayyo warra nuu guddatan nuuf haa kennu. Nus warra nama guddisan iddoo tokkoon ga'an akka ta'an Waaqayyo nu haa gargaaru. Kutaa kana keessa waa'ee horii namootaa warri amma biyya lafaa kanatti sooressoota ta'anii waan guddaa akka of hin seene jedha. Waan guddaa akka of hin seene bakka guuttadheera naa ta'eera akka of hin seene namichas Luqaas 12:1 yaadattuu laata? Bacci maal giddii qabdaa itti lubbuu seetiin. Maal jedhaa lakkoofsa 13 irraati? Tuuta jaraa keessaa namni tokko yaa barsiisaa dhaala abbaa keenyaa nuuf dhiisee du'ee anaaf haa hiruuf obboleessa kootti anaaf himii jedheen. Yesuus immoo deebiseefi namicha nana eenyutu isin lamaan gidduutti abbaa firdii ta'uutti yookiis dhaala hiruutti na fo'ee jedhe. Kanatti fufee hundumti keessan hunduma isaaniitiin ilaalladhaa
sassata hundumaattis of eeggadhaa. Jireenyi eenyullee baay'ina qabeenyaa isaarra hin dhaabatu jedhe. Kana booddee Yesuus fakkeenya kana isaanitti hime. Kunoo namni sooressi midhaan baay'isee toleef tokko ture. Inni midhaan koo lafanitti galfadhuu hin qabu maal godhuu jedhee of gaafate. Akkasan godha gombisaa koo hundumaa jiksee midhaan koo hundumaa mi'a biraas akkan itti naqadhutti guddisee nan ijaara. Ofiinis yaa namummaa koo waggaa baay'eedhaaf kan si ga'u waan gaarii hundumaa lafaa qabdaa amma egaa dhimma hin qabaatiin taa'ii nyaadhu dhugii gammadis nan jedhaan. Waaqayyo garuu yaa gowwaa edana lubbuu keessa duraa fudhachuuf jiru egaa kanatti qopheessite kun hundinuu eenyuuf taaree ittiin jedhe. Namni badhaadhummaa ofii isaatiif tuullate Waaqayyo biratti immoo badhaadhummaa badhaadhaa hin ta'in kunoo akkas hin ta'a jedhe. Kutaa kana keessatti gadi fageessee namicha jireenyi namaa baay'ina horiitiin horiin tuulamuudhaan itti guddaa ta'a miti. Of eeggadhaa jedheetu waa'ee namicha sooressa tokko itti hime. Midhaantu facaafannaan toleef funyaan sagalii margisiifa margu jedhu. Biyya keenya ammoo namni sanyii facaasu funyaan sagaliin margu mirree abaatu yookiis dachaa abaatu jedhu. Akka kana midhaan walirra darbee tolee miidhagee maal ijoollee sattan gasha gombisaanoo xinnoodhaan nan bal'ifadha jedhee isa durii jiksee bal'ifatee jaaratee midhaan itti tuulee yaa lubbuu koo nyaadhu dhugii gammadii waaqa bashannanii bashayye. Yaa namicha gowwaa nanaa eennaani lubbuu kee har'a galgala kana barbaadu sati tuulte kana eewun nyaataa jedhe. Hin tuulu malee hin nyaatani namooti baay'een. Jalaa nyaachaa jiraachuun garuu gaariidha. Jalaa nyaachaa, jalaa uffachaa, jalaa jiraachaa dhuma malee isa borii waaqa harka jira. Kanaaf namooti kuni isa kanaani waan guddaa tokko akka of hin seene gorsii jedha. Waan guddaa akka of hin seene gorsii. Abdii isaanii sooruma isa hin amansiifnerra akka hin kaanne isaan hubachiisi. Sooruma isa hin amansiifne. Namooti baay'een Siwus baankii keessatti hidhiisanii sokkan. Namooti baay'een garaa lafaa keessatti, sibiila keessatti, gaanii keessatti yookiis maal keessatti waraqataan cuqqaalanii lafa keessatti hambisanii hidhiisanii du'an. Iddoo isaatu namatti himiin kan hafan horiin baay'een lafa keessatti qodaa keessatti kan bade. Abdii isaanii achirra kan kaa'anne jedha. Horiin naman barbaachisu nyaachuudhaaf dhuguudhaaf jechuu miti. Annan barbaada yoo naa kenname. Yoo jaalala Waaqayyoo ta'e yoo naa dhufe nan jaalladha. Garuu abdiin ta'u abdii hirkoo jireenya bara baraaf hin ta'u mallattoo mootummaa Waaqayyootti galuun ta'u iyyumnis mallattoo mootummaa Waaqayyootti galuun ta'u baay'ee baay'ee. Gidiraanis dhiphinni beelaaf deebu daaruunis mallattoo jireenya bara baraa miti. Mallattoon jireenya bara baraa fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhiiga achirra lola'u sanatti amanuudha. Jaalala fannoo irratti dhangala'ee bitaan mirgaatti godaaf gubbanatti diriire sana. Sagalee achirra
jedhu sanadha. Abdiin bara bara. Isarraa kaatanii hubachiisi jara kana hin hubanne jarri kuni. Abdii isaanii Waaqayyo isa waan hundumaa akka ittiin dhimma baanuuf baay'isee nuuf kennuurraa kaatanii. Waan hundumaa akka ittiin dhimma baanuuf baay'isee isa nuu kennu abdii isaanii Waaqayyo irraa kaatanii. Horii baay'ee qabaannu, konkolaataa baay'ee qabaannu, mana baay'ee qabaannu, wantoota baay'ee qabaannu akka ittiin waa'ee baanuuf isa nuu kenne abdii isaanii achirraa kaatanii isa kenname kanarra miti. Isa kana hubachiisi. Jarri kuni soorummaan biyya lafaa, badhaadhummaan biyya lafaa kuni isa waaqarraa akka ittiin fakkaanne abdii isaanii isa darbu kana. Isa qilleensi haree badu kana, isa abiddi gubee fixu kana, isa hattuun saamtee fixu kana. Isa amma libsuu ijaatti dhiisanii sokkan kanarra abdii akka hin kaanne abdiin jira kan irra kaa'atamuu malee. Ana karaan, ana dhugaan, ana jireenyi, ana malee eenyuyyuu fuula abbaa koo arguu hin danda'u. Ana malee waan tokkoyyuu gochuu hin dandeessanii. Isa jedhe sana. Isadha abdiin gara sana akka ilaalanidha. Firoota koo maalitti hidhamne jirra laata? Maalitti hidhamne jirra? Maaltu hidhee Waaqa biraa nu hambisaa jira? Maaltu xaxee takaalee Waaqayyo duukaa fiiguu biraa nu hambisaa jira? Ani hin dhama'iinaan jedhu, hin horatiinaan jedhu, nagadatinaan, qotatinaan, baratinaan hin jedhu ani sagalee Waaqayyoos akkasiin barsiisu. Garuu abdiin isa miti, abdiin gubbaatti hafeera. Phaawulos jara kana hubachiisi, jarri kun calma batattisuu. Caaluma batattisuu. Wanta gaarii ta'e haa hojjetan tokko wanta gaarii ta'e haa hojjetan jarri kun. Sooruma isaanii hojii gaarii isa isaan hojjetan haa ta'u. Soorumni isaanii hojii gaarii isa isaan hojjetan haa ta'u. Biyya misoomsuu, hiyyeessa gargaaruu, dhukkubsataa gargaaruu. Sanyii isa gurbaa biyya kanaa warra Meqedooniyaa hundeesse shurraaba wayii mataatti uffate waan akka jaakkeettii intinii wayii qabu isa uffate akka riyaasaa suufii uffate sneekerii tuun kaatiin warqee dheedhiin tuun kaatiin sa'atii bareedaa tuun kaatiin jaartolii dullooman jaarsa dullooman hiyyeessa gargaaru sana badhaadhumni akkasa ta'uudha. Gizeen akka jedhu hundumtuu hiyyeessa gargaaraa ta'ee dirijjiitii banatu jedhata namitti Waaqayyo waan kaasetu banatasa. Haa ta'u haa arjoomanidha. Isa qaban warra kaaniin haa ga'ani. Isa qaban warra kaaniinis haa ga'ani. Soorumni isa kana. Kanaan badhaadhummaa walitti qabatanii jireenya dhugaa harka isaanii keessa galfachuudhaaf bara dhufu ijaarsa jireenya sanaaf hundee gaarii hin kaatu. Kanaan sadhabee firuudhaan, sarakkate gargaaruudhaan, tuulanii maqaa isaa biiliyeenii, tiriiliyeenii lakkaa'anii abaluu amma qaba jedhanii ammana qabanii itti waamamuu duwwaadhaan hin ta'ini. Nama keessatti kanafu, hiyyeessa keessatti kanafu, biyya keessatti kanafu waan maqaa qabu, waan biyyaaf ta'u, waan biyyi ilaalu, waan hiyyeessi ittiin lafaa ka'ee nama ta'u qabeenyaa guddaan isadha. Isaaniin gargaaranii haa arjoomanii. Waan qaban warra kaaniin ga'aniidha. Ani waan haayiraa isiniin jedhaan jiru. Waan qabdan irraa naa ergaa hidhee asirraa akkaawuntii nambarii koos kaa'uu koo miti.
Garuu sagalee Waaqayyoo maal nu gorsa? Dubbiin Waaqayyoo maal nutti hima? Qalbii godhannee achitti walitti qabatu, achitti mana ijaarratu, mana ijaarrannaa isa achiiti. Ijaarsa isa achiiti inni kun jedha. Ayyaanatti namooti hoolaa gandatti guuran, zayitii gandatti guuran, daakuu gandatti guuran, foon qalanii hiran gaariidha. Waaqayyo isaan eebbisu. Maaliif akka hojjetan isaan beeku? Waaqayyos isaan beeka. Garuu nama gochuudhaaf gaafa ayyaana tokko garaa diimeeffachiisanii dhiisuu duwwaa utuu hin ta'in boriif akka namni nama ta'utti karaa kan biraa immoo yaalii gochuun baay'ee barbaachisaadha. Amantiin keenyas kanaan mul'ata. Amantiin keenya nama gochuudhaan mul'ata malee ofii keenya gaashee abbabbaa ammaammaa jedhamnee samaa irra ga'uudhaan miti. Qabeenyaan iddootti walitti qabamu achi. Asitti immoo horii walitti hin qabatinaa. Isa baankiin quxxabaa baankiidhee baname yookiis immoo qoxxobii nigdi baankiin isiniin jedhu warri biraas isa dhiisaa jechuu koo miti. የተቆለለው ግን ይካፈል አይረሙ ሰካኒፍ jechuudha. Yommuu sana jireenya Yesuus lubbuu isaa hire, jireenya isaa hire, ulfina isaa hire, barsiisa isaa hire, fakkeenyaan hire, gugguufee miila namaa dhiquudhaan hire, daabboo cabsee kennuufiidhaan hire, foon kooti dhiiga kooti jechuudhaan hire. Eegganni foon isaa dhiiga isaa namaa kenne, buddeen lafaa namaa kennuun waan baay'ee miti. Waaqayyoo warra waan gaarii hojjetanii jireenya isa waaqarraa sanaaf walitti qabatan nu haa taasisu. Waan dhaggeeffattaniif Waaqayyo isin haa eebbisu. Haa kadhannu. Yaa Waaqayyo abbaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos, garaa bal'aa nuuf kenni, garaa ho'a qabeessa nuuf kenni. Isaan kun wallattaanii karaattan kan kufne qoonqoodhaan nan ho'aaf jettee waanuma qabdan fidaa jettee eebbiftee kan isaan quubsite. Waaqayyo beelaanii mar'ummaan isaanii kan walitti goge bakkee kana keessaa kan afaan qoshoraa'e daalachaanii yaa'an baay'eedha. Maqaa Yesuus Kiristoosiin balbala isaanii irratti bani. Garaa xinnaaf guddaa isaaniif raasi. Biyya kana yaa Waaqayyo gooftaa maccaa kadhattummaa namaa jalaa baasi. Kadhattuu ta'ee namaa gadi ta'ee yaa Waaqayyo harka namaa kajeelaa kan oolu biyya kana keessa baay'eedha. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin iyyuma ulfaataa nama yaaddessu kana biyya yaaddessu, mootummaa yaaddessu, waldaa kiristaanaa yaaddessu, amantoota yaaddessu gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin nurraa kaasi. Biyya keenyatti bokkaan eebbaa haroobu. Baadiyyaa keenyatti, magaalaa keenyatti, horii keenya irratti, biqilaa midhaan keenya irratti, malkaa keenyaaf gooftaa dirree keenya, qarree keenya irratti eebbi kee haroobu. Waan lafa buufnu nu eebbisi. Hiyyuma ittiin dhiixuuxanii fayyaatti gubatanii fooniif lafee walitti gogu kana jalaa nu baasi. Nu eebbisi. Bara keenya hafe eebbisi. Garaa walii oo'u nuu kenni. Garaa walii laafuu nuu kenni. Humna hafuura hamaa nurraa ifadhu. Maqaa Yesuus Kiristoos gooftaa keenya isa du'a mo'ee ka'e sanaan. Ameen. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhaa, eebba Waaqayyoo fudhadhaa. Waaqayyo isin haa eebbisu, isin haa eegu. Waaqayyo fuula isaa isiniif haa ibsu, isinitti haa araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keenyatti haa deebisu, nagaa isaas guutummaatti isiniif haa kennu.
Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. As istuudiyoo kana keessa na waliin kan jirtu ogeettii kaameeraa Raabseenaa Darajjee Waaqayyo isaa eebbisu jechaa yommuun xumuru badhaadhummaa gaarii sana iddicha sanatti walitti qabadhaa. Innis ol gubbaa Waaqaati. Yaa gaarii.